بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri asii callisaa, warri duuba, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhugaa qabdanii, ganamarraa وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته marraa hedduu jettanii, lammaffaa immoo sagantaa ganamarraa irra turtanii, ani lafa fagorraa magaalaa kanan turre ganama saniif isinirraa turee dhiifama isinin jechaa. Dura dursoo akka argutti sagantaan akkana himametti warra haarawaa qeebaltii yuunivarsiitii haarawa seenuuti na fakkaata sagantaan kun. Akkasumaami yuunivarsiitii baga dhuftanii osoo hin taane, baga kutaa 12 san cabsitanii achi keessaa baatanii, keessattuu barana kan ulee qabatanii gadi harcaasan san keessaa Rabbi isin fidee isin fide, alhamdulillah jedha akkuma keessaniif. Sanuma keessaa bahutu dura dursoo, achi keessaa bahuun mataan isaa qormaata guddaa ta'e bara kana keessattuu. Baga Rabbiin irra isin aansee. Osoo gaafa jalqaba ganamaa wayita haati teesse ergitu san, yeroo lafti osoo hirriban quufin birdilibsi jalaa kaatee, gaafa ijoollummaan si jirti osoo beeloftu, osoo boottu mana barumsaa san, gaafsan tokko jettee eegaluu baattee sila har'a sin jettu. Wanti guyyaa har'aa kanaan si ga'e jalqaba gaafa saniitii hadhaa fedhellee dabarsu. Namni biyya keenyaa keessattuu manni barumsaa isa bira hin jiru fagoodha. Lafa konkolaataanuu fageenya qabu miilaan deemee barate. Namni meeqaatama baadiyyaa keessatti dhukkeen irraa ka'ee, hiyyummaan dhukkee irraa kaaftee, abbaan dhakaa cabsee daftara itti bitee, baga firee dadhabbii laffaatii abbaa fi haadha keessanii, fira keessanii san firee isaa agarsiiftanii baga yuunivarsiitiin baatan isiniin jedhaan. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Addunyaa kana keessaa amantii Islaamaa akkuma obboleessi kiyya, saahibni kiyya, jaalalleen kiyya Hamzaa Takuu dubbate, amantii Islaamaa addunyaarraa wanta adda isa godhu دين جاء من عند الله, amantii Rabbi biraa dhufe isa qofa jira addunyaa tana gubbaa. Amantii lamatti qoodamu, دين أرضي ودين سماوي jedhanii bakka lama qoodamu lamaa. Amantii lafarratti uumamee fi fikiraa ilaalcha namaati fi amantii hundeen isaa gama samii deebi'u. Gama samii deebi'a jechuun gama Rabbii kan deebi'u jechuudha. Amantiin ardii hisaaba iyyuu qabu lakkoofsa isaa. Amantiin dhumaa dhufe hadha lakkoofsa reefi himamu sanii olii fi giddu san jira. Amantiin samirraa dhufe sadii: دين النصارى، دين اليهود ودين أمة محمد. Wanni دين الإسلام jechuudha beefi Yahudaaf Nasaaraalleen dura Islaamummaa irra turan. Seerri shari'aa isaanii diigamnaan shari'aan Nabi Muhammad dhufee bakka bu'e malee jarillee Islaama turan. Hedduun namaa mana barumsaatti silaafuu taarikni biyya keenyatti harka aduwwiidhaan barreeffamaa, hedduun isaa seenaa hedduu faalamaa, seenaa awwaalamaa, seenaa golgolaa'atu nu barraa'a. Matsaafa keessatti maal jettanii barattan isin gaafa barumsa keessa jirtan? Amantiin Islaamaa godhu?